Oduu kora 99 oduu gaddaa man gahin bondi nicho tani wagga 29 fasaanitti guyyaa kaleessa dachee kanarraa boqotaniiru. Sirni awwaalcha isaanii guyyaa irraa Bataskaana Garaa jedhamutti yeroo adiin geggeeffameera. Obbo Dinnichoon 1990 taasisaa Deemosee fi abbaa isaa obbo Potaatuu irraa dhalatee Obbo Dinnichoon dhalatee umurii isaa akkuma barnootaaf ga'een mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa biyyee jedhamutti sadarkaa lammaffaa Awaara jedhamutti erga fudhatee booda qabxii olaanaa waan galmeessiseef kolleejjii Madaabaraa jedhamutti hunjoo eegalee achiis leenjii bara 1996 gabaatti qacaramee ogummaa qabu uummata isaa tajaajiluu eegalee bokkaaf dhoqqee osoo hin jenne Obbo Dinnichoon waan hojjetuuf dhukkuba qorraan qabame. San booda Obbo Dinnichoon gara mana isaa galee qaama isaa dhiqatee uffata jijjiirrachuun gara hospitaala naannoo isaanii Ibidda jedhamutti dhaqee achi booda doktoroonni akka laaboraatoorii seenuu ajajanii innis laaboraatoorii okkotee jedhamu seenee 45 booda Obbo Dinnichoon dhukkubni waan cimeef achuma keessatti du'aan addunyaa kanarraa boqotee. Kana booda doktoroonni yoo ilaalan du'eera waan ta'eef achi keessaa fuudhanii doktoroonni quba jedhaman 5 fi doktoroonni 2 uffata irraa baasanii siree tirii jedhamu ciibsan. Kana booda uffata awwaalaa buddeen jedhamu kafananii 5 ta'uun Phaaphaasii Arraba jedhamu kaa'an. Innis baatii si'a tokko naannessee qaddasuun akka awwaalaniif gara qeesseewwan 32 ilkaan jedhamanitti dabarsee qeesseewwan 32 jedhaman kun wal harkaa fuudhanii baachuun Bataskaana Garaa jedhamutti guyyaa har'aa kana awwaalan. Biyyeen isatti salphattu maatii firoottan irratti jaalatan hundaaf jajjabina hawwinaa fi nagaan turaa.